Kan tokkoon si xaallaqe achi dhaabbattee haqa hawaa qara akkana jette. Mee akka talbaan tattaata'inaa sinuma kana ofirraa lafa. Maal taate ilmoo koo? Ababbaan danda'an ofii marsee lafaan dhaanaan akka waan isaan kuffisetti siluma nan jaallatan burtuqee malee osoo nan arginaa jedhu fidee sitti na kakna. Namichichuma mana kanaati jedhee ani akkasoo dhabee kunoo isinii jechan asitti gubadha. Situ qanansiisee gurbaa kana natti allaaggachiisaa jira. Ba'eesii wajjin agabuu isaa sangaa qotaa oole maala godhu gaanni? Igimee Agabuuti kanaan. agabuu manaa baase ka udduu dhaabdee ganama rafta otuuti ganama kaatee qoccoo giseedhaan irra keesse nyaatee dhufu. Qoccoo Nan caqacha firmaa kee harka irratti kaa'e haadha kee ari'adha fuudhee baasuun anaa hojii koo. Kun anaafuu bareeda ture sababa ijoollettii kana lammaniiti kan hin gubataa jiran. Ganamaa mataa nama dhukkubsiti ijoolleen ammaa laa ilaa. Borisaasaa, iftaanisaa, bunallee finnaan feerum nagaadhumaan dhugaame. Hangatti kan hadha fudhachuudha akkana afaan kee muxuux jedha. Gattaa'e afaan kee qabi Isaan alangaa kana beenne. utuu sirran buusin gattaa'e. Badiru kaa'e gamana godhu kaa'e kaa'e kottu alangaa kana sirra buusaa kottu asiin taa'e. Bunni kabaja qaba. Meesii miidhaa Kabaja dhugaa. afaan kee kabaja si haa dhowwu kottu taa'e. Taa'e kottu alangaa kana sirra buusaa taa'e kottu. Xirooftuu waraabetti. Adaraa modhii isaa mucaa kana na jalatti akkana hin godhina. Kuushaa. Kan koo beektaa kana maaliif akka of jedhatti fidde? Qoccoon kee hin gadda mana namaa sanaa duuge gaara dhagiddiitii duuge waa tokko hin bilchaanne waanuma hin godhu dhabee wajjin rakkataaru silas maal. Nyaadhaa kuniyyuu isinitti danata. Maasaam. Kottaa buna siinii keessaa dhugaa. Afaan kee walitti qabi keessumaan dhufaa jira keessumaa irratti natti hin boona. Sitti meera. Akkuma nama saafiraa gaarii jiru nama waamtu akkuma waan hojjetee nama fide wayii. Namni Kanayyuu egaa buna kadhadhee siinii fide keessaa dhuguu tollabeen sinuma jibbita jechuudha. Maal Hadha waan jiraanne maaltu jira dhuge gaa? kana dhuguudhaaf akkana arrabni kee muxmuux jedhaa jira. Ee Osoo alangatti galee kana lama udduu keetti maree jennaan akkana guggubataayyee isa akka kana natti guruu xaatu Mee kana. zimmi jedhaa sagaluma keessan hin jibbean. Deemi kama ofaa kee feestaaliitti naqadhuu deemi ka yoo sagalee koo jibbite. Maal Aleekum assalaam. Baasaam. Nagaadha. Nooruu areebu. Maal Areebu. guddaa wayii nagaa ture asirraa. Nagaadha. Kam isheen? Bultanii? Mucaatuyyi qoccoo jedhee boo. Badiruu. Badiruu isa badiruu. Taa isin. Nooraa nooraa Sinuma kanan taa. baasaan. Ijoollee jennoonni. Alli nooruun qabu taaga. Kai badiru akaayii namaa kenna. Kai gurbattiin nanatti adda nanatti marratiniiti kai keessumaadha akaayii kenna. Dhiisaa. Ilaa mucaa kana haadha siidha yemmuu ajjeesaan jira abbaa isaa. Ijoolleen baruma ammaati koos kunoo aazaa manaa. Ijoollee koo eddee siin dhuftee qacceen isii ijoollee koo keessa buute wallaale sii kana. Gurbaa. Irru kutani kunoo mucaana jalatti ajjeesuuf. Sangaanaa dega hin jedhe baasaame. Sangaa ol hin jedhi jedhi achi sangaa gara oli godhe mataa. Achi dhaabbattee haqa hawaa qara akkana jette. Mee akka talbaan tattaata'inaa sinuma kana ofirraa lafa kaasinu.